بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka jirtanitti hunda keessanuu nagaa fi rahmani Rabbi isin bira haa jiraatu isin jechaa, barnoota keenya bu'uura amantii Islaamaa kajoo yookaanuu kitaaba التأسيس في علوم الشرعية, bu'uura amantii Islaamaa kajoo, fuula agartee 39 irra jirra. Fuula 39 irra jirra. Darsii yookaanuu barnoota akhlaaqiyaata, wantoota gartee amaloota gaggaarii silaa namni Islaamaa qabaatuu qabu irra san barachaa jirra. Sanirraa haga takka horannee turre jechuudha. Arraasi darsii sadaffaa, الدرس الثالث, barnoota sadaffaa, darsii fuula 39 irra jirtu. ومن الأخلاق الحسنة, darsii fuula 39 irra jirtu, barnoota sadaffaa jechuudha. Akhlaaqa irraa barnoota keenya kan sadaffaa inshallah waliin barannaa, turtiin teessan waliin haa taatu. ومن الأخلاق الحسنة, amaloota gaggaarii namni muslima ta'e qabaatuu qabu irraa, التي يتخلق بها المسلم أيضا, ittuu deebine, amaloota gaggaarii namni muslimaa qabatuu qabu irraa takkaffaan الصبر, agartee barnoota sadaffaa keessatti dhufe, الصبر, obsa qabaatuudha. Amaloota gaggaarii namni Islaamaa qabaatuu qaburraa asin dura kan dabarsine dhugaa dubbatuu, qaanfii qabaatuu, amaanaa jabeessuu, kanneen barannee dabarreessinee jirra. Har'a immoo wanni baratu deemnu الصبر, obsa qabaatuudha. Namni muslimaa, namni Rabbitti amane, namni Rabbi dhugoomse, dhuguma saniin obsa qabaatuudha qaba. Garaa bal'atuudha qaba. Obsuudha qaba. Kanaaf waan namni muslimaa irraa eegamurraa obsa qabaatuudha jedhe. طيب, obsa jechuun maal jechuudha? فيجب الصبر, obsa, فيجب dirqama, على المسلم, nama muslima ta'e irratti dirqama. Nama muslima ta'e irratti dirqama. أن يتخلق بخلق الصبر. أن يتخلق jechuun amala qabaatuun yookaanu amaleeffatuun, بخلق الصبر, amala yookaanu amala obsaa qabaatuun nama muslimaa irratti dirqama. Obsuu qabaata namni muslimaa jechuudha. فيصبر, ni obsa, على طاعة الله, qaalii Rabbii irratti obsa. Namni muslima ta'e qaalii Rabbii irratti obsuudha qaba. Obsi bakka sitti qoodama. Takkaffaan waan Rabbi سبحانه وتعالى dirqama sirra godhe irratti obsuu, waan Rabbiin haraam sirra godhe irraa obsuu, waan Rabbiin irratti mokkore irratti obsuudha. Kanatti qoodamaa jechuudha. Kanaaf فيصبر, ni obsa, على طاعة الله, qaalii Rabbi irratti obsa, salaata irratti obsa, soomana irratti obsa, kanuma akkaan dheebotu, akkaan beela'u, kanuma akkaan dadhabbii qabu, hirriiba qabu, salaata irratti ka'ee obsee salaataa jechuudha. Wudu'a akkaan lubbuun jibbitu, akkaan qabbanaa'u, kana jalaa didee ka'ee salaata. Kanaaf namni Islaamaa qaalii Rabbi irratti obsuu qaba. ويستمر, cibaadaa Rabbi, waan Rabbiin dirqama irra godhe san, qaalii Rabbii san, cibaadaa san obsee bakkaan gahuudha qaba. Wal faana oofuudha qaba. Walitti dhaabuudha qaba jedhe. ولا ينقطع, hin muru. ويصبر, ni obsa, على ابتلاء الله, waan Rabbiin nama itti mokkore irratti, waan Rabbiin nama mokkore irratti ni obsa. ويحمد الله, Rabbi isaa faarfata namni muslima ta'e waan Rabbi isaa godhe irratti jechuudha. ولا يعترض, agartee hin faalleessu, على القدر, murtii Rabbi hin faalleessu, waan Rabbi sirra murteessan hin faalleessu. بل يقول, ni je'a malee, hoggaa Rabbii wanta keessa mokkore, إنا لله وإنا إليه راجعون jecha kana je'a malee, waan Rabbiin isa mokkoreen san agartee hin faalleessu. Rabbiin, obboleeyyan Islaamaa, yaa nama muslima taate, yaa nama na dhageessan, Rabbi سبحانه وتعالى godhii hedduu nu godhe, godhii hedduu nu godhe. San keessaa waan takka takkan gaafa nu mokkore, takkittii saniin waan Rabbi سبحانه وتعالى hedduu nu godhe san balleessuun nurraa hin eeggamu. Waan Rabbiin سبحانه وتعالى hoggaa waan takka fidu, ta biraa ta san caaltu bakka buusuudhaaf waan takka fida Rabbi سبحانه وتعالى. إذن hoggaanii fi namni muslimaa adaba namni muslimaa qabaatu qaburraa, hoggaa Rabbi سبحانه وتعالى waan takka isa mokkore, wani inni jechuu qabu maali? إنا لله وإنا إليه راجعون. Nuti Rabbii fi, إنا لله jechuun nuti Rabbii fi, وإنا إليه راجعون, booddeen teenyalleen gama isaa deebi'uudha. Booddeellee Gamuma isaa deebuu teenyaa jennee hoggaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu mokkore jecha kana jechuudha jedhu. Qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin oltee Qur'aana isaa keessa hoggaanii fi dubbatu maal nun jedha? ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ganaadha isin qoruu teenya ja Rabbiin kakatee. Wallaahi gana isin qoruu teenya. Isin fattanuu teenya. Isin mokkoruu teenya. Bishay'in wahiin isin mokkorra. Waan Rabbiin nu mokkoru hin beekamu. Sawaan kana yaani qabbana ta'uu, ibidda ta'uu, waan adda addaati Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama kana isin mokkoruu teenya. Isin qormaatu teenya. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم إيه أحسن عملا. ربي يقاني فيه وانت كانوا قروا الأبديمو إيه نخيس نتوازن كثير إيه قاري دلقت شو لاف نولالو لاف نقرمات نخنجو خناف ربي سبحانه وتعالى ولنبلونكم بشيء وين سنقروا تاني من الخوف صدادان وصدادان أجرتي سنقرماتك سنقروا تاني يا والجوع beelaan isin qoruu teenya, isin qormaatuu teenya, isin mokoruudhaaf teenya. Wanaqasin ammallee hir'isuudhaan isin qoruu teenya. Min al-amwaali qabeenya keessan jechuudha. Qabeenya keessan irraa. Wal anfusi lubbuu isin irraa fuudhuudhaan abbaa keessan ilmaan keessan irraa ajjeesuudhaan. Wathamaraati firiilee adda addaa gartee isin jalaa balleessuudhaan isin jalaa fuudhuudhaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin mokoruu ta'a. وبشر الصابرين قمت يا رب سبحانه وتعالى نبي محمد الصابرين warra obsa qabu gammachiisi, jannataan gammachiisi jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Obsi bakka guddaa qabaatu irraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti wabashiri saabiriin wabashiri saabiriin jedhee bakka 90 oli dubbatee jiran, bakka hedduu dubbatee jiran. Kanaaf obsi agartee ibaadaarraa akka mataan qaama namaatirraa bakka guddaa qabutti obsilleen ibaadaarraa bakka guddaadha qaba. Akka mataan akkas qabutti qabaa jenduba. Warra kam jennaan warra Rabbiin gammachiisin jiru kun alladhiina idhaa asaabathum warra gartee yoggaa isaan xuyite xuyixeen takka yoggaa isaan xuyite asaabathum musiiba gaafa xuyixeen takka isaan xuyite qaaluu ja'an innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun warra jecha kana jiru kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gammachiisi ja'an. Nama garii garta hoggaanii balaanti buute, hoggaanii fi obboleeyyan jalaa ajjeesan, hoggaanii fi haati jalaa duute, abbaan jalaa du'e, firrii jalaa du'e, ka aaree kaan gidaaratum, kaan huccuu ofirra ciru, kaan mallaaftum, anumaa bade, silaa bakka isaan fuudha hedduu waan haasa'u jira jechuudha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra yeroo balaan akkanaa namatti buute sun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun warra jiru kana gammachiisin jedhuba. Idan ahbaabi alkiraam, Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa abbaa kee fudhate, gaafa haadha tee fudhate, gaafa ilmaan kee siraa fudhate, gaafa firaa fi alee kee siraa fudhate, Rabbi subhaanahu wa ta'ala si qormaatuudhaaf, si kana laaluudhaaf, iimaana kee laaluudhaaf, jabeenya kee laaluudhaaf, sabrii kee laaluudhaaf agartee si qore, si qormaate, si musiibaa sana si fide kana ta'uu beeki. Qul innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun je'iitii bira dabri duba. وقال سبحانه وتعالى أيضا آية براخسة واصبر إن الله مع الصابرين. أبسي ربي سبحانه وتعالى ور أبسك أولين جرا جرا مالين إسان قرقاروران إسان تنصران رب سبحانه وتعالى. إذن أبسي بك قد رقب. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اصبروا يا ربي أمنوا أبسا والأبسيسا جبادة رب سبحانه وتعالى بؤان أبسا جبينيا واتقوا الله ربي سبحانه لعلكم تفلحون أكمل الكوتين يا رب سبحانه وتعالى. إذن أي أن الصبر أبسي سبب الفلاح والنجاح سوابا ملكيت نجيبهم ساتي دنيا في آخرة اللي سوابا نجيتين بهن الرعية. خناف أبسي كباتون بك قدار أبسي بك قدار ركب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أبا هريرة رنسي أوديسا ربي سر رجالته أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجم ربي نجيها في رحمن سر التاجرات قال نجي الصبر ضياء أبسي إفا قدار أبسي باوزا قدار من جاء رسول خيرنا صلاة ربي وسلامه عليه أبسي إفا قدار سيف إفا يجول إفا قدار والأي أن الإنسان المينما الصبور المينما خأبسكبو يظل مستضيئا أجرتي إفا قدار إفا قرار مهتدي مهتديا كتل فما لما ربي خراسير ريسك أبسيس مستمرا على الصواب خرا رجوا خرا كارتي كت يدي ما دي نمني أبسك ويا. وعن صهيب الرومي، صهيب الرومي الروديسي رضي الله عنه رب سر رجالته، قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اركب ربي نجي، عجبا لأمر المؤمن، ونمدن كسيسة وينما أجائب جي أمرين نمو مؤمنات نما أجائب يا أمرين مؤمنات نمدن كسيفتي نمدن كسيفتي لأمر المؤمن إن أمره كله خير. أمري والنساء يسدفتهن دينو إساف خير دايا، والنساء دفتهن دينو إساف خيري، خمتون يسدفت خيري، شري يسدفتوس خيري دا توني مالنان. وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن. خوني إساتون نديسو خير يسدفتوس شري يسدفتوس خير يسدفتوس نديسو نمو منا ملي نمو ربي تأمن ملي. إن أصابته سراء والنساء قمتيسا نمو منا خنا والنساء قمتيسا قافت لبته شكر الحمد لله جي ربي ساقلته فتا فكان خيرا له، خير ليس هفتاتيا. هكذا أكخن نور برباتيس مسلم الرا وني ربي نور رافر كاف وان خير أرقت وان قاري أرقت الحمد لله ربي سبحانه وتعالى ربي خيانا خن اتنايد يوتي ربي خيالته فتوصر نور أيك ما جو خناف نمني مؤمنة يوني في خير ستويته خير أرقتي ربي ساقلته فتا خناف خير ساتاتيا. وإن أصابته ضراء وإني همت يستويته صبر نؤسا فكان خيرا له. خناف خير أجرتي خيري سافتاتيا. خناف إخوة الإيمان أملك الجاري نوني سلامك أو تكورا أبسي متى قدر أبسي بك قدر ركب نوني سلامة عبادات أبسو ركب وربي حرام قولي أبسو ركب لبوسات يجلو دندوكب وربي سبحانه وتعالى إذا مكر مكر ربي بلا ربي قدر ربي إذا تفيدهم درت تك هتاتو مئويتو هتاتو حقويتو هتاتو إرت أبسو ركبا أملك أنا كباتوت نور طيب درسي لما فاخيست عمل لي عمل جاري نمني سلامة قوتر كبرة ختكفى صبري يعني خلما فاو كظم الغيظ دلنسو يخانو آرا إيه أتو آرا لكيمسو كظم الغيظ دلنسو لكيمسو نمني سلامة خلت عمل عمل جاري نكباتو كبرة آرا سهل لكيمسو ندورة كبايا. فيجب دركما على المسلم نم مسلمات إذا آذاه أحد قاف نم تكو يسميد أفانين تو جتان تو قتان تو وانفرين تو قاف نم نتكو يسميد أن يكظم غيظه دلنسوسا سلكن صوتو يسرد الكم ولا يرتكب شيئا محرما آري وانا حرام قولون يسران إيقمتو آري نمو مسلمان روان تكوجتون يسرى هنا تجاه هذا الشخص نما يسأرسن أرتي واتوليسون هنتو يسرى نيجمويا الذي آذاه خسمي لسنج فلا يصب نمني مسلاما نما سنم آري نمن الربس ولا يشتم ولا ينتهك الأعراض أملي أجرتي أملسا ناموسا همبليسو آري ناموسا نما همبليسو يا. فقد قال الله سبحانه وتعالى والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والكاظمين والروتن عارساني دلنسوساني لكمسن والعافين والرئران ما أخذنا ملي عن الناس نماف والله ربين يحب المحسنين ورتلتو قاري تراكو جالتا خناف عارك في الخين لكمسون بؤا قد رقبة. وقال تعالى والذين يجتنبون والذين إسانون يجتنبون فقاتا كبائر الإثم دلي قرقدورا والرتم فقاتا ها والفواحش قرقدورا اللي خفقاتا دلي قرقدورا خفقاتا وإذا ما غضبوهم أما اللي قاني في آران يغفرون ما في الرخوتا الوانسان الرخ دبرنجو والرسن رب سبحانه وتعالى دبتي إسان فارسي إسان خوني ورقة جاريجي رب سبحانه وتعالى قرآن ساخت دبتشو. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس الشديد بالسرعة نما جبايتشون نما قرتي عدلاتا هم نددا تنشا ددا كباتي قبصو نما كبي جو قولي لفن نما تربومتيا جبانا ما تشون نما قبصو رافي وان الدداتين كبي لفن نما تربومتيا جبايتشون إنما الشديد جبايتشون الذي يملك نفسه Isa lubbuu isaa hadhulfatu, isa lubbuu isaa qabuu danda'u. Cinda alghadabi, yeroo dallane san, yeroo aare san nama if qabuu danda'utu jabaadha ja'ama. Madaalliin jabeenyaa bikkitti qiyaasamtu aara keessatti, yaa aara keessatti bakka sanitti qiyaasamti. Kanaaf namni tokko jabaa ja'amee kan moggaafamu, intalli takka jabduu kajaamuun, gurbaan tokko jaba kajaamuun aara keessatti. Gaafa inni aara sana liqimsuu danda'e, qabachuu danda'e, nama jabaadha jennee moggaasuu dandeenya jechuudha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا، قربان تكو، قال نجي للنبي صلى الله عليه وسلم، إرجم ربي تنجي: أوصني أوصني، يا إرجم ربي مي وصية أمسنا أمجين. إرجم ربي تلفي، يا إرجم ربي أوصني، مي أمس قاري نهاد أمجين. إرجم ربي تين صلوات ربي والسلام عليه قال: لا تغضب، هندلنين جينا. إرجم ربي صلوات ربي والسلام عليه. أما اللي دي بيت قربان كن: أوصني يا رسول الله، يا إرجم ربي مين أمسنا أمجين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تغضب، نمان آرين جي. فردد مرارا، إرد دي يروسد يقول قافة يندم. خناف dhaamsa rasuula keenyaa alayhi salaatu wassalaam qabaannee dallansuu teenya, aara keenya liqimsuun nurratti haa jiraatu. Amala gaggaarii namni musliimaa qabaatuu qabu kana apply goonee qaama keenya irratti, obboleen keenya irratti barannee haa wal barsiifnu. Warra baratee asiin dhaga'ee asiin ganna osoo hin ta'in, warra dhaga'ee baratee itti dalagu Rabbi subhaanahu wa ta'ala hunda keenyaa nu haa godhu. Warra obsaas qabaatee aara fiilee liqimsuu danda'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala hunda keenya Rabbi nu haa godhu. Jazaakumullahu khairan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.